diiguu qaba jechuu isaati. Nan diigaa naannoo kana keessatti wanti natti dubbattan hin jiru akka barbaaddeetti nan diigaa nan dhabamsiisaa Oromiyaa wanti jedhamtu tun hin jiraattu kana qurxii keessan beekaa nutti himuu isaati. Kanaaf qabsaa'onni Oromoodhaa waan kana sirriitti yoo kan ilaalle Oromoodhaaf qabsoofne jechuu qofa osoo hin taane Oromiyaan hanga ammaa akkaataan itti deemaa jirtu isteeppiin namichi kun ittiin deemaa jiru dhaaba siyaasaa tokkotti deebisee kana booda isteeppiin isii dhumaa jechuudha. Waan Oromoo waggoota 150 qabsaa'aa ture keessatti lafa Oromiyaa jettuu fi afaan Oromoo yoo xiqqaate argatee jira. Waan lamaan kan afaan Oromootiin haasa'u afaan Oromootiin koortii dhaabbachuu argatee jira. Garuu har'a wanti dhabamsiisuuf deemu Abiyyi maaliidha? Waan qabsaa'onni Oromoo fidan. Legaasii Abiyyi keessatti dhabamsiisee Great Ethiopia inni jedhu sun የቀድሞዋን ታላቋን ኢትዮጵያን እናስመልሳለን akka Trump jedhu sana jechuudha. Isii sana deebisuudhaaf kan deemu Oromiyaa diiguudhaaf akka ta'e clearly kuni jala sarartee yoo kasiif hin galle waggaa lamaan har'aa sadan har'aa filannoo itti aanu booda wanti Abiyyi godhuuf deemu maal akka ta'e anaaf naa galeera. Abbaan siif hin galle garuu waggaa 5 har'aa yookiin ammoo filannoo itti aanu booda yeroon geessee wanti inni guyyaa sana jedhe waggaa tokko dura raagee ture hin jedhina raageetii miti waan inni jedhurraa just simple analysis. Yoo siyaasaa kan hubannu taate siyaasaan gara naa waan biraas itti manii wanti hojjetamuudhaaf yaadame immoo kan biraa akka ta'e sirriitti beekuun barbaachisaadha. Kanaaf Abiyyi Ahmad garuu gaafii tokko kan natti uyyuu beektanii qoy Amaarri dhufee Oromiyaa keessatti investi gochuu dhabeedhaaf si aarse. Oromoon yookiin ammoo Tigreen naannoo Amaaraa keessatti investi gochuudhaaf godhuu dhabu si arge. By the way, naannoo Amaaraa keessaa investimentoota Tigree zamana Tigreedhaa jechuudha. Naannoo Bahar Daar keessatti investi godhaa turte Amaarri zamana keessanii zamana jijjiirama keessanii buqqistanii diqqistanii Tigree lafarraa kan dhabamsiise isinii. How do you think that Tigreen deebi'ee naannoo Amaaraa keessatti investaa godhu akkamitti yaadda Abiyyi Ahmad? Hoolaa mi bari hoolaa hananne faannoon ati ijaarte hattuu hoolaan turre hattuu xaasaa zayitaan turre timaatiman turre qamadii haxaan turre faannoon kan kee amma faannoo sadarkaa sanatti Tigree naannoo san keessaa dhabamsiise saamee biyyarraa buqqisee baase akka mee Tigree kamtu amma yeroo zamana Abiyyi waggaa 7 kana keessatti naannoo Amaaraa irratti investiin godhaa jedhee gaafatee ati Tigraay dhalattee badasi jedhanii naannoon Amaaraa. Was it a possibility gaafii akkasii? Oromoon Tigree irra waan gahe beeku. Naannoo Amaaraa dhaqee an investimentii kana gaggeessaa jedhee jira. Mee Oromummaan jechuudha. Yookiin Jabuub irraa ka'ee naannoo Amaaraa seenee ummata Beenishaangulin zinjeroች ናችሁ ከዚህ ክልል እናጠፋችኋለን ጀዳ ቱሬ keessatti dhaqee naannoo Beenishaangul keessattuu ummanni Beenishaangul akka hin jiraanne ummata yeroo kam yeroo mootummaa Abiyyi Ahmad not during TPLF jala sararaa beekaa yeroo TPLF hin turre kun olaantummaa qabaachaa turan bakka hunda keessatti garuu zamana TPLF maal ture Amaarri ol ka'ee Oromiyaa saamuun hin danda'amne Gaambellaa saamuun hin danda'amne garuu har'a ammoo Abiyyi yogguu inni maallaqa qabatee dhufu ጥያቄያችሁ ቆይ ሌላ ጥያቄ ለእናንተ ለመሆኑ ለስንቱ የኦሮሞ ነጋዴ ነው ብድር የሰጣችሁት? ስንት የኦሮሞ ነጋዴ ነው? ለመሆኑ ስንት የኦሮሞ ባለሀብት ነው ያለው ዛሬ? ለስንቱ የኦሮሞ ባለሀብት ነው ማንገር ያመቻቻችሁት? በክብራሪስ ኦሮሚያ keessatti nama biroo hanga fiduu saba biroo hanga fiduu cinqattu Abiyyi Ahmad maaliif ilmaan Oromoota biyya sana keessa jiran dargaggoo Oromoo biyya sana keessa jiran hanga garaftanii hojii dhabsiisanii biyyarraa baaftanii bosonatti akka dhiibaman gootan maaliif isaaniidhaaf liqii kana kennitanii hojii uumuu hin dandeenye? Warshaa dhaabdanii maallaquma biyyattii sanaatiin achuma keessa biyya san keessatti qabeenya jiru process gootanii ummannummaan sun deebisee biyya alaatti illee baasuu yoo dadhabdan consume akka godhu maaf gochuu dadhabdan? Oromoon miliyoona 40 fi maallaqa Oromiyaa irraa waa hundaa fuutanii naannoo birootiin ittiin misoomsitanii maaliif nama biraatti si barbaachise?
ማሊፍ ሲበርባች የሮም ፍለኖ ዲያቴ አብይ አህመድ ለኢትዮጵያ የሚሆነው ለብሔር ብሔረሰቦች የሚያስበው አብይ አህመድ ከቀጠለ ጉራጌ ምን ያስባል? አሰላ ላይ ወርሻ ማቆም ወይም ደግሞ ኢንዱስትሪ ማቆም ያስባል። የቡና ፋብሪካ ጅማ ላይ ማቆም ያስባል። የወርቅ ፋብሪካ የኦሮሚያ ምድር ላይ ማቆም ይፈልጋል። የጋዝ ማውጫ ሶማሌ ላይ ማውጣት ይፈልጋል። ይህን የሚያደርግልን አብይ አህመድ ብቻ ነው ብሎ ተስፋ እንዲሰጡ ካልሆነ በስተቀር የአማራ ክልልና የኦሮሚያ ክልል እንቅፋት ማን ነው? ወረባ ሶማሌ የትኛው ብሔር ብሔረሰብ ነው በሶማሊ ስቴት ወይም ደግሞ ክልል 5 ላይ ለምንድን ነው እሱን ያልተናገርከው? ኢንቨስት እያደረገ ያለው የትኛው ስቴት? ፕሊዝ ቴል ሚ የትኛው ኦሮሞ ነው? ከ1.5 ሚሊዮን እናንተ ስልጣን ላይ ያላችሁ ከሶማሌ ክልል የተፈናቀለው ህዝብ ዛሬ እዛው ምናልባትም ቢሻም ጉራቻ ወርቁ በተኒስ ናኖ አርሲ ኬስ ሚዳ ሀማ ኬሳ ከጅረን ደገኔር ሚዳ ሀማ ረኮ ሀማ ኬሳ ከጅሩ መንስ ከናንዶ ሻሸመኔ ቁበተኑ ስላ ከኒ ኮዬ ፈጨ ቁበቴ ካድሬ ከንኬቱ ቡቂሴ ኦሮሞ ቡቂሴ መነ ኢሳኒ ፍላተሜ ኡመን ነጋዶን ኢጃረኒፍ ሀርዳ ኦፊ ኢሳኒቲ ፍደተኒ ጅረን ኦኬ ከአብዲ ኢሌ ኤርግ አብዲ ኢሌ አንጎ ራቡ ድሬዳዋ ኬሰቱዩ ድሬዳዋዩ ፉተኒቲን ሱማሌፍ ከና ጅርተኒ ኦሮሞ ከምቱ ጅጅገት ኢንቨስቲ ጎዳ ጀዴ ሲንጋፈቴ ኡላም በነሜፊ ገዲፈሜፊ ነጋዴ ከምቱ ኦሮሚያ ኬሰት ሱማሌን ዱፌ ኢንቨስቲ ጎቹ ዶርገሜ አማር ኦሮሚያ ኬሰ ዱፌ ኢንቨስቲ ጎቹ ዶርገሜ ጅራ ትግሬን ኦሮሚያ ኬሰ ዱፌ ኢንቨስቲ ጎቹ ዶርገሜ ጅራ ደቡብ ራበሄ ኦሮሚያ ኬሰኔ ኢንቨስቲ ጎቹ ከን ዶርገሜ ጅራ ጉፉታተኒ ከንጀቱ ማሊፍ ኡመተ ዱበቹን በረሲ በርባቺ ከነውታቴ ሽመልስ አብዲሳ አቲ ጉፉታቴ ጅርታ ቃጫው ጎቴ አብ ሽመልስ ነቺ ካስቴ ሽመልስ ጉፉታቴ ቀጀልቻ አቲ ኮቱ አቺ ታይቲ ዋን ከነ ቀጀልቺ ማልቱ ጀቹ ስዶርገሬ ዱቢን ዱቢሰኒ ሚቲ ዱቢን ዱቢ ከናን አፋን ቶልቸኒ ከናን ኡመተ ዲበኒ ኦሮሚያ ዲጉ ናኖ አማራስ ዲጉ ዋን በርባደሜ ናኖሌ ወንቶተ ጀደመን ከነ ዲገኒ ሌጋሲን አብይ ማልተውፍ ደመቹዳ ሌጋሲ ቀብሳውን ኦሮሞ ረወሬ ገመን ሁንዲሳ ከኦሮሚያ ፊ አፋን ኦሮሞ አርገምሲሰ ዳበሜ ሌጋሲን አብይ አህመድ ከመንግስቱ ኃይለማርያም ሰነ ዴቢሴ በከቡሱዳፍ ዴሙዳ ኢፋ ኩኒ ጃለነ ጅብኔሌ ወጋ ኩደን ፍዳቹ ደንዳ as long as አብይ አህመድ in power this will happen kana wanti sin godaa jirtani kanaan ala wanti sin argaa jirru hin jiru ummanni oromoo ammootu waan as deemuudhaaf deemu beeka hubadha hanganuma haa hubattaniif waan naaf gale waan nan mul'ataa jiru hangana hubadha yeroo aktiivistoon oromoo ummanni kun laalubadha araara buusaa jedhe guyyaa isin waboo wajjin araaramuu eegaltan aktiivistoon oromoo hundi isaanii afaan sin irraa qabatan maaliif sammuu gaarii dhufaa jirtanii jedhame jechuudha ijoolleen tun waliif ta'uuf deemtii jedhame jechuudha garuu isin hin beektan isin garuu yeroo ummanni isin irraa callisu ummanni isin deeggara isin fakkaachuu danda'a. Nuu diiyaaspooraa keessatti haqa ummata oromootiif dubbannu miti faarsee bulaan mee faarsee bulaa amma yaamtan kan mee ji'uma tokko mindaa isaanii dhoorgadha akka amma hojjettoota mootummaa naannoo Tigraay mindaa isaanii amma ji'a tokkoof amma ji'a lamaaf irraa qabdanii jirtan hanga irraa qabdan mee faarsee bultoota keessan kan ji'uma takkittiidhaaf bu'aa itti kennitan ji'uma takkittiidhaaf garaa qochuma isaanii guuttan kana mee irraa dhaaba ni gartanii waan isaan isin godhu because isinii garaadhaaf akka isin bira jiran isin beektan Abiy Ahmed kitaaba isaa keessatti irkaaminaa mambar isa jedhe keessatti maal jedhee barreesse beektanii qotiyyoo tokko jedhe waan inni barbaadu marga jala qabii jedhe citaa jala qabaa deemtaan qilee irra erga gahee booda afaan Amaarikaa kitaaba irkaaminaa mambar Abiy Ahmediif abbaa biraattu barreesse jedha Dr. Gammachuun tokko abbaan fedhellee barreessu garuu maqaa kitaabichi maqaa Dr. Abiyyiitiin jira. Then yeroo sangaan suni osoo marga sana jala deemu qilee irraan ba'e sangicha qilee irraan darbii jedha. Ijoolleen garaa ofiitiif bultu kanneen diiyaaspooraa irraa galanii fi biyya san keessaa dhaabni siyaasaa biroo jabaan itti hirkatanii waa irraa argachuu danda'an dhabanii jechuudha. Gara deeman dhabanii akka ijoollee kaanii biyyaa ba'uu yookaan bosona seenuudhaaf illee onnee dhabanii. Bosona seenuuf onnee dhaban. Biyyaa ba'uudhaaf ammas waa biyyaatti hin baanuu dhaban jechuudha. Achumatti har'a isin faarsanii jiraatan kanarraa meeshaa takkaa fi waan xiqqaa isin jettan kana irraa dhaabaati achi booda ni gartu. Bar kophatti yoo galan yeroo nuu bilbilan hundi isaaniitu mootummaa kana ni balaaleffatu. Yeroo nuu barreessan mootummaa kana ni balaaleffatu. Garuu yoo miidiyaa irra dhufan
qabsaa'onni mootummaan isin qofa faarsu. That's how it is. Nuti jedhu nuti garaacha kennaa fi bullee jiraachuudhaaf isaan faarsina malee Oromoon miidhamaa jira siin jedhu. Ani namoonni akka Taakkala Uumaa namoonni dhugaa Oromoo osoo beektan faarsee bulaa 80 qabattee olii gadi hin deemtu. Namoonni akka warri silaa dhiisaa diyaaspooraan dhiisaa. Ijoolleen Oromoodhaa silaa uummanni Oromoo zamana maaster pilaanii illee abdii isin irra kaa'e sun kanneen akka faarsee bulaa fuutanii oliin gadi hin deemtanii mootummaa kana faarsaadhaaf badhaasallee faarsee bulaa kana badhaastanii I think ofitti deebi'a. Eessumaayyuu isin hin geessu waan ta'eef jechuudha. Eessumaayyuu isin hin geessu waan ta'eef ofitti deebi'aan dhaamsa koo isa dhumaati. Hanga dhufee yaada kana wanti isin hiruu barbaachise because wanti deemaa jiru kanarraa akkuma nuti fagaachuu deemnuun akkuma namoonni dhugaa ummata isaanii dubbatan fagaataa deemaniin dharti moo'aa jirti waan ta'eef dabree dhufnee waliin mari'achuun kenna itti fufaa ulfaadhaa galatooma naaf jiraadhaa alaabii Oromoo. Thank you.